بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيجا هردفتوتا في خبجمتوتا چاينالا كوموناتوف عران تنا عيد الفطر بركم تكفري بافوري في أفرطة مشاني سبب فشورا نمنا أبوليس خين محمد جندي لتي أركمنا قدنا هرجلتا أنا جوبا أوريشا مقالة خمونات خاني تركم إيجا guyyaa narraan tanaa guyyaa gammachuu guyyaa gartee duuba ramadaana keenyatti umurree bifa gartee duuba addaatiin haala gartee duuba gaarii ta'een hiriyootni bara hedduu gartee duuba wal arkin itti gartee duuba wal arkanii wajjin gartee duuba jirudha. Numaddii gartee duuba keessummoota garaagaraa hedduutu jiru. Kanaafuu nuti gartee duuba keessummoota hedduu gartee duuba jiran kana keessaa namoota tokko tokko isin dubbisne meegaa wal wajjin gartee duuba kan ilaallu ta'a. Kanaafuu gama gartee duuba keessummoota gartee keenyattiin isin dabarsa. mee keessummoota keenyarraa obboleessa keenya tokko dubbisnaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maqaan keessan eenyu? Duraan dursee maqaan kiyya Amin Abdoo Muxtaariin Jaama. Akkasuma barataa amantaa Islaamaati. Eessatti dhalattan? Iddoon dhaloota kiyyaa godina Harargee lixaa aanaa Odaa Bultuum gubbaa guutuu bakka jaaniin. Ammaan tana maaliif biyya tana dhuftan? Sababni itti dhufnee duraaniif barnoota ilmiitiif gaafa akkuma beekamu majlisaa Sheekh Sharaf jechuun gubbaa qorichaa gaafa inni qubatu. Isa hojii as dhufnee as surree asirraa deemnee amma garuu yeroo boqonnaadha waan ta'eef Ramadaan asii baasnee soomanumaas soomanuuf ziyaaraa sheekaatiif dhufne. Maashaallah ziyaaraa sheekaatiin dhuftan. Guyyaan irraa kun guyyaa maaliiti? Guyyaan irraa akkuma beekamu guyyaa iidaati. Alhamdulillah namni hundi mana guutee fataa jeetaa jira. Guyyaa iidaatti natti fakkaata. Guyyaa iidaa hayaagaa ciid mubaarak bageettiin sigee. Amiin walumaanuu warra baranaa warra bareedduu taqabbalallahu minnaa wa minkum saalihal a'maal. Maashaallah eegaa asumaanuu ergaa gartee duuba baga geessanii mee nama gartee duuba jechuu ni barbaaddu yoo qabaatte. Namootaan baga geessanii jechuu barbaade tokkoffaarratti hordoftootaa fi dhaggeeffattoota yuutuuba kan moonaatuuf hundi keessanuu baga guyyaa iidal fixrii kan bara 1445 nagaan geessanii isiniin jaa akkasumatti aansee hawaasa islaamaa addunyaarra jiran hunda isaaniitu afaan kiyya beeku kan beekne hundaanuu عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال كل عام وأنتم بخير جان. ما شاء الله تنافو هدون وقلتهمي إيجا مي جويا رانتنا خنا سبب يفتشوا لأن نمني قرتي دواتي قلتي فتو بربادو إينو. tokkoffaarratti alhamdulillah jalqaba rabbiin galatoonfachuu barbaada ergasitti aansee gahaadhaaf abbaa kiyya kana dhalee na barsiisee asiin nageen galateeffachuu barbaada akkasuma itti aansee sheekota kiyya warra dur aliif irraa kaasanii hanga ammatti natti lafaanii na barsiisan hunda isaaniitu galatoonfachuun barbaada jizaa isaanii rabbi jannataan isaanii haa kafaluu jechuun barbaada. Maashaallah egaa kana sababeeffachuudhaan namoonni gartee duuba ati kaasitti gartee duuba baga ittiin isin gee jechuu barbaaduun yoo qabaattee carraa kana fayyadamuudhaan jechuun ni dandeessi. Namoota dhuunfaa baantee namoota dhuunfaa fakkeenyaaf anis saahibbanii qabaa akka saahibbaniiti jechuun jalqaba saahibban kiyya kanumas mana kana keessa hojjiirru obboleessa keenya kan moonaatuu irraa hafne hundi keessanuu ciid mubaarak baga isiniin geen jechuu barbaada. Sanitti aansuudhaan obboleeyyan kiyya hedduu tokkotu jira namni hedduudha yoo maqaa deegaruu humnatti haaruu danda'a. Akkasuma obboleeyyan kiyya Lijiyyaasu Shaafii Adam warra calanqoo hojii turre hunda isaaniitu jechuudha warra na beeku hundaanuu ciid mubaarak baga itti isiniin gee jechuun hin barbaada. Maashaallah eegaa mee guyyaa iidaa sababeeffachuudhaan wanti gartee mudannoon ati qabdu maaltu jira? Mudannoon qabdaa guyyaa iidaatiin wal qabatee? Wallahi alhamdulillah garuu mudannoon ati numa jirti amma tana jeetaniin keessaa yaadadhee akkasitti simuun qabu. Guyyarraa gaatee jechuun ilma namaati waan ta'eef mudannoon guyyarraa guyyatti jirti. Mudannoo ayyaana wal qabatu taakka namoonni kaan himanii san alhamdulillah hin qabu garuu. Maashaallah eegaa guyyaa gartee duuba arraan tanaa guyyaa idul fixiriiti. Guyyaa hamma gartee duuba nuti irratti haasoo jirus chaayinaala gartee hommoonaatu fi hordoftoota chaayinaala hommoonaatu fi akkasuma dargaggoota islaamaa kan bara gartee duuba keessa gartee duuba kunne waggaa gartee duuba ramadaana baatii keessa dabarre kana keessa ibaadaa godhaa turan maal dhaabtamee hordoftoota chaayinaalaa kana wal qabatee. Tokkoffaarratti warroota hordoftoota kan moonaatuu biti waan jechuu barbaadu. Ijoolleen tun ijoollee qaxalee amma lafaa ol kaate warra amma nashiidallee dalaguu eegalanii ijoolleen tun ammas akkasuma miseensa jamaa nasriiti. Ijoollee tana jajjabeessaa yuutuube isaanii hundi keessanuu dhaqaa sabiskiraayib godhaa kan godhin illeen walirra walitti himaadhaa sabiskiraayib isaaniif godhaadhaa haa wal jajjabeessinuu maaliif jennaan akkuma ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jee namni khayrii irratti nama qajeelche akkuma nama khayrii dalageetii jee saniif jecha ijoolleen tun chaanaala isaanii irratti waan khayrii gallakkisanii muhaadaraa gallakkisanii wantoota amantaa wal qabatu walaloo adda addaatii fi qaraatii quraanaa adda addaa gallakkisan waan ta'eef yuutuube isaanii dhaqaa ilaalaaf sabiskiraayib godhaadhaan jechuun barbaada maaliif namoonni keenya aadaa duubatti hafaa takka qabna keessumaa
qoychu akka harargetti ana guedu fakenya mani samana warrotu mo social media kana fayyadamu ray yero du ni na rabe ta jechun mal jannana ka dum fa qayetti yoguni fin baka gaqabelalu edu ta kanati dagamti namni khen jechun aada wal jejebe sum beenu khaysuma warronni hararge dachu khara itti fayyadamu media kana ratti edu ta ka bodatte khara itti fayyadamu media le khaysaw itti fayyadamu media kha gajja amantati wal qabatu khaysati itti fayyadamee sarratti hedduu haalaan duuba jirra ijoollee teenya namoota kanaa warra jamaadhaan gurupiidhaan wal jaaree diin irratti sochii godhu jiru kana haa wal jajjabeessinuu wal jajjabeessaadha maaliif jennaan gamtaa yoo ta'e malee namni waa takka waajjachuu hin danda'u tokkummaa yoo qabaate namni akka kanniisaa sanitti dama bareedaa san dammeessuu danda'a garuu immoo yoo tokkummaa hin qabaanne akkuma tiiteessaa ta'eetuma adduma adda horiyaa fakkeenyaaf tiiteessi amma qisaa takaa jira jechuun waan dheertuu takaa jira wantoota sadii ture jambeete soorsaa fi akkasuma tiiteessaa fi kanniisee jechuudha jarri kun sadeenuu mootiidha qabanii jan duraan hundi isaanii gaafa takka walgahii ta'aniiti qissaadha garuu hadiisa ittanillee waan jechuun jalan deddeebinaadha achiin gaafa takka walgahaniiti marii takka mari'atanii jan maal jaanii aboo mootiin keenya kun abbaa irreemtu ta'anii nu fixanii mootota keenya kana haifirraa finnuu ijanii walgahii tattaan jan achumaan hoggoo walgahii tattaan bakka tiiteessi kun gaagoo waadha daa duraanuu rabbiin tokkummaan dabarsineef isaa hoggoo walgahii bakka boruu mootii keenya kana ajjeesnee walitti dhufuu qabnaa jeniin manguddoonni mari'attee adda galte jan achi boodaan hoggoo adda galan tiiteessi edanuma kana mootii isaanii qaloo godhanii ajjeesan sorsaa fi kanniisnilleen mootii isaanii hin ajjeefne jan akkasuma borganama hoggoo walitti dachaan tiiteessi mootii isaanii ajjeese ammoo kanniisaa fi sorsi jechuun warri gadiin daamullee kajooni jira bakka tana mootii isaanii hin ajjeefne walitti deebi'anii jan achi boodaan hoggoo walitti deebi'anii dhufan tiiteessi hanguma kalee marirratti wali qabamanii dhufan sanuu wali qabamanii dhufne jan adda facaanii kun gaman horiyaa kun achi horiyaa tokkummaa akka kalee mootii teenya ajjeefna jaanii irra walii galan sanuu tokkummaa akkasiituu hin qabanii akkasii facaanii dhufanii jan achi boodaan kanniisni isa laaleetuma haa ammaa duru mootii keenya ajjeesne tiiteessi mootii isaa ajjeesee akkana ta'e nutillee nidaa'uudhu silaa mootii keenya ajjeefne edaa tokkummaa kana dhabnaa jaaniifirra nuti lakkii mootii keenya ajjeefnuu jaanii didanii haga ammatti kun ogaa silaa faayidaa dammaa fi maali tiiteessaa fi kanniisaa namni hundinuu numa beeka kanniisni innaa tokkummaa qabaatuuti udaanuma isarraa jechuudha ililluma daraaraa ta'e deddeemee dhuunfa dhuunfaan guuree bishaan lagaatti waraabu sanirra damma bareedaa san baasee namaaf dhiyeessaa tiiteessi ammoo hanga ammatti gaa kunoo bakka udaaniitii fi bakka sagaraa bakka ajooyitu bakka raqaawwanni naannaa hundinuu tiiteessa malee waan biraa takka illee irraan agartu tokkummaan kanniisaa kuno damma nuu fideeti garuu ammoo bittinnaa'uun maali tiiteessaa sun ifillee balleessee boodarra bakka ajooyituu fi bakka fokkottuu sanii mul'ate maaliif jennaan nutillee akkasuma akkuma kanniisaa sanii yoo tokkummaa qabaannee mataa walii qabannee rabbiillee tokkummatti nu eeja waan ta'eef bakka guddaa takka ga'uu qabna namoota keenya keessaa ijoollee xixiqqoo qaxalee lafa ol kaatee waan diin dalaguu eegalte kana jajjabeessaadha bira dhadhaabadhaadha yoo xiqqaate waan biraati miti waan biraatu dheetanii sabiskiraayib numa gootanii viidiyoo isaanii ilaaltanii sabiskiraayib gootanii fi koomantii barreessitanii fi yoo laayikii tuutaniif hangasumaatti isaan jajjabeessa mooraal isaanii ta'a waan ta'eef wal jajjabeessuu aadaa godhannu hin jaa itti aansee ammas wanni na gaafate waa'ee xumura ramadaanaa natti fakkaata ramadaana keessa ibaadatti bee amma immoo gaa jiini ramadaanaa dhume jechuun fakkeenyaaf amma keessumaa warroota duraan masgiidatti dhidhiyaatu warra dhaqeessa salaatu kana yeroo ramadaanaa kana beektaa hedduu takka dhiibamna boodatti baana sababni isaa warroota duraan dhufee masgiidan seenneetu hogguu ramadaanni tokkoffaa eegalame dhufee saffalawwal guutee nama salaa duraan saffii duraa dhaabbatu kana gara duuba yaasan baqa hankatiif zigaaltee alatti gabbaaru takkatti booda garuu asuma lakkuma janiin hogguu soomanni 15 akkanatti gara gagalee masgiinni duwwataa deema qornan boodaa kana fa'aa hanguma callaa qofaa walitti hafaa namni keenya hoggus maa'oo fatanaa kufee dhume garuu ati alaa kulli haalitti hanga danda'amtetti namni keenya jechuun namni ramadaana keessaa fuula bilaafisee fi kaduraan ibaadaa hin qabnelleen ibaadaa godhatee hanga takka masgida dhiyaatee nama diinitti dhiyaate odoo silaa carraa kana fayyadamee chaarjii ji'a tokkocha kana guuttateen ji'a 10 takkan dhufullee itti fayyadamee silaa akkasumatti itti fufee hedduu takkanatti tola ammas kanatti aansuudhaan jecha tokko Abii Bakrii jechuudha radiyallahu anhu gaafa takka ji'a tokko jira sirraan gabaabsitti illee dheerise maal jee Abii Bakrii jechuudha gaafa takka ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam du'e boodan ummatuma jechuun zamana sanii keessaa warroonni gosa hangi takka gara gaggalte jiran gara gaggalaniiti warri duraan gibira kafalanii maal jan silaa gaa nabi Muhammad nurraa du'e munaafiqa hedduu jira mire amma ganaa nagaarra haa goonaa janii usanii tatta'an jan kana jechuun nabi maali Abii Bakrii jechuun oguu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qissaan dheertu dhagaa'ee dhufee waa hedduu haasee achi boodaan oguu hojiitti seenu maal jee jan man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun laa yamut
namni duraan kan Nabi Muhammad gabbarute Nabi Muhammad kun du'ee kute du'ee jira namni ammoo Rabbi gabbarute Rabbiin jiraata zalaalam jiraataadha akkuma gaafa nabitti amantanii sanitti sunnaa isaa qabatanii sanis sallallahu alaihi wasallam itti fuftanii itti deemuudha qabdanii waan jiru achi irratti kaasee fi hedduu takka ejjennoo isaa gajjabeesse keessa kutee maal jee waa'een sun waa'ee zakaatii wal qabatti lolee baqa jechuun jihaada hunda godhee namoonni hedduun asaabota keessaatti dubbatanii maal jee jan dhumarra jechuudha odoo silaa gaala haada gaalaa jechuudha hagaaf nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiru hogguu zakaa baasan haada sanitti dhaanii خفيدن تران زبنا سنا أما زبنا أما أبي بكر يجرو خناجو سلانة يوم من راديو جيني هذا سنودو سلامة تام بفتني ليدا أن هندي سوجيجان مالف أمانتان واجرو تكتي دليدي يروتان ديفتو ميدي ربي نمس إرتي دوامو رسر رافد دوان تيف شبابا خينيان خي سماو شبابا خينيان جتشو هذا عبادتي جباد دارا لينجي رمضان فرتان كنا وقا قوتو تيفو فادا أنجتشوني بربادا سمانو غلطو ميز ما شاء الله obboleessa keenya ustaaz Amin Abduudha waamicha gartee duba wanta gartee nuti isa gaafannee nu deebisee haala bareedaadhaan dhaamsa gartee duba dargaggootaaf dhaamuu kan keetiif atilleen galatoomii tanaafu jazaakumullahu khairan jazaakumullah tanaafu asumaanuu kommonaatuuf subscribe godhaadha kommonaatuuf bira deddeebi'aa ilaalaa viidiyoo isaanii hunda subscribe godhaadhaan jechuun barbaada. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.